Jabeeffadhu kaayyoo kee gubbarra si beeku sin arku keessa kee kan kolfaa si godhu fasiif achi kaata ati jabaa ta'uu kee fajandaa si godhata kan sin beekne hundaa tasbi'ee si qeeqa kan bakka itti deemu beekuut bakka irraa ka'ee bakka gahees beeka ilaamee yaatiru anaaf sirra kan walitti aanu hin jiru kanaaf obsiitumatti raddu rakkoo baay'ee dabarsitee miti ifa fuulduraa kee milladhu kanaaf dhaamsa koo dhagahii hundumaa dandahii laalii mee bira gahi ani laafaadha jettee of hin tuffatin osoo hin yaalin afaan hin haqatin osoo ganama eegalee hin ta'u inninis kana arra akkasaa si godhuuf sin maqsin kaayyoo keetirra simaddii deemee ofuus olola hin ilaalin of cinaa ofuma isaaf bolola na dhageessa obboleessa koo namni kaayyoo qabu humna laafinaaf laafina jiddu ofitti amanamummaa qabda taanaan watakkayyuu sin diddu karaan hawwii keetii dheeraa ta'ullee abdiin kutatinii numa dhaka bubbulee gufuu sitti ta'uuf waa meeqaas si barbaada itti cimsii jabaadhu sittin ta'in gadaada kan dabarsite fiddee if duran qabini fuuldura kee malee if duuban laalini osoo deemtuu karaa yoo si dhoftees bubbeen baraa kan kaayyoo qabu obsaan bira tara jettee hamilee ofitti soraa bira dabarfattaa kee hidhattee garaa waa hillan kee martuu kan kaayyoo qabu haa ta'u waa hedduu irraa bartuu yoo kanan tahin deemsarraa si dhahu laalii fakkeenya fudhumee biqiltu ganamaa galgala laalanii jala sii kokkotu bishaan obaasanii beeyladarraa eeggatu yoo kanan godhiin guddatti abdiin hin eeggatu kana godhuu feetii kan boriif abdatanii galma gahuun abdii sa'a sa'aa yoo kaayyoof hojjetanii yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo waa tolan argatanii beeki jireenya gaarii addunyaan akkamiin guddattee mee gaafadhu barii ani maal keessan galuu jetteen sodaatinii kuni haaluma addunyaan itti guddatteeni jireenyi dhuunfaa keetu si gaafata sanii kuni jecha dheengaddaa isaan si barsiisanii waliin jiraadhu malee hin garsiisin keessa kee sigarraan si miidhuuf sitti ta'u diina kee ilmaan abbaa tokko waliif gammadaa malee dhigni keenyas tokko walittiin hinaafina wal jajjabeessaa malee ati kan akkana ati kan akkasii jettanii maqaa waliin moggaasina ati sanyii kana ati sanyii kasii ati sanyii kana jettanii gosa waliin arrabsina ati kan akkana ati kan akkasii jettanii maqaa waliin moggaasina ati sanyii kasii ati sanyii kana jettanii gosa waliin arrabsina kan darberraa bara barumsa guddaa kan qalbiin laale handhuura seenaa madaa keenya kalee kaan biyyaa baasee kaan harkaan qaqqale yoo san hin beekne kaayyoo keenya dhiifnee kan keenyuma nyaanna dhaloota yaaduu dhiifnee diina keenyaaf ergamna si keessa taa'ee si diiguuf maqaa kee moggaafatullee abad galman gahuu hangam yoo tattaafatellee kanaaf kaayyoo keetittiin ta'in gufu gaarii yeroo dhufu hamtuunis jalaan hafu abiddarra dabarfattee hamtuuf gaarii gartee harkatta waan niyyette kaayyoo galmaan gahuun aarsaa si gaafata bu'aa ba'ii qofaa miti lubbuudhaa si gaafata ololtuuf gontuuf gurran kennini ilma namaa jechaaf kaayyoo keen sharafini cichoominni kan kee anaafis abdiidha si qofaa miti sabaafis bu'aadha jabaadhu hojjedhu milkeessi hawwii kee mirga kees falmadhu jabeessi lammii kee kan jijjiirama fidee hundi isaatu itti cabeetti okkolee mul'ise hawwii isaatu kanaaf jabeessi jabaadhu diina kan kee hundaa injifannoon mo'adhu dhaamsa xiqqaa tokkoon dhaammadhaa hundi ilmaan oromoo meena dhaggeeffadha humni biyyaan kabajamu humna dargaggummaa hundaa huuni mootaa jabeessi tokkummaa malee kan nu furu hin jiru
nu tokko taanaan diinni addaan nun hiru. Bakka jirtan hundaa kan kaabaa kan kibbaa, kan bahaa kan dhihaa, gurruma tokkoon wal dhagaha. Bu'aa ba'ii hundaa walumaan baha. Isinittiin dheeressuu asumattiin dhaabaa, dhaamsi koo kanuma waliin naa dhaqqaba. Bakka jirtan hundaa nagaan isiniif haa ta'u, waliin malee hawwiin galman ga'u. Lafa nagaa jiraadhaa yaa ilmaan ayyaa, diinni iyyaa ooltus Oromiyaan biyya. Lafa nagaa jiraadhaa yaa ilmaan ayyaa, diinni iyyaa ooltus Oromiyaan biyya.